كيف ندلته كوجه ودفت تحوي أرمتيتو أكفي في سنة نجوم جرت جواتو نجيني كيسان بالعرا أنا بليتين كيسان أبغى ندون جرت نجان كبنا جين كورا فار واقعي سنة جانو كنا مكان سايد بكم جيتشا أرم مودي بينجرال سنجر كم بيكم ندون جرو نبرت ناتو جيتشا تنجرا كشينان جرس أتو يوم عليه وان أبجوكين وان جيتشا جنة نلقون دندو جورا هاليو كم جيتشو دي نقطتي أبديان وانو جنو سانا أبجوكينيا sana galman ga'uudhaaf atattaafan duuba tabdiikum ne deebi'u tokko malee hojjennu malee iddoo guddaa ga'uun danda'aman isin jedha isinillee akkuma kootiituma akkana hojii hojjettanuu kushiinaan jiraataniyyuu viidiyoolee maruu dandeessu diqqatallee maatiin isin bira hojjettan yoo gara kushiinaatti galan jarri isaan viidiyoo rabu yookaan footoo kaasuun jaallatan waan ta'eedhaaf hikki jiraatinis dhorkaadha waan ta'eedhaaf xiqqoo rakkisaadha malee otoo hojjettanuu qofa yoo taatanii viidiyoo rabuun danda'aman isin jedha hordoftoota kiyya sababiin isaayyuu abjuu keessan jiru fiixaan baasuudhaaf haaluma mijataa keessatti osoo hin taane isa mijanne keessatti hojjennee fiixaan baasuu dandeenya jechuudha. So arrammoo akkuma beekamu wal qabattee dhuftee hawwiin jechuun keessan hinaafuun isin jedha. Nuti al tokko yeroo biyya lafaa kanatti yookaan addunyaa kanarratti haala akkaataa mijataa miti jechuudha. Kanaafiyyuu bu'aa bahii baay'eetu jira keessattuu biyya ormaa yeroo dhufne bu'aa bahii baay'eetu baay'ata. Gaasa keessatti baay'een keenya abdii kutannaa bakka kana booda hin fayyadu kana booda bakka ani waa tokko waaqayyoon na dhiiseera firris na dhiiseera bakka homaan qabu waan kun maali jiraachuu koorra yoo hundee naaf booyyuu kan jedhanii du'a maradhatanus jedhan kanaafiyyuu waaqayyoon jibbee osoo hin taane kaayyo males nun umne nu jibbeetis miti iddoo guddaatti yeroo nu baasuudhaaf jedhu iddoo mijannetti gara iddoo mijannetti nu geessee nu leenjisa jechuudha. Sababiin isaayyuu booda ulfina jira waan ta'eedhaaf jechuudha. Har'a yeroo rakkina keessa jirru rakkinuma isa keessa jirru kanatti isa tabba bahuu dadhabne kana ilaalle abdii kun yoo duubatti deebine namni iddoo nu dhukubne sana yookaan immoo abdii kun yoo nu gadi teenye namni achi nu baasu tokko yoo hin jiru waaqayyoon jalatti akkuma keenya tattaafannee ka'uudha jechuudha. Bu'aa bahii kam keessatti yoo abdii kutuu tokko malee boru qanii biraati jennee gara fuulduraatti adeemuu qabna jechuudha. Kanaafiyyuu bu'aa bahii baay'ee kam keessayyuu jiraadha. Abdii kutuu tokko malee abdiidhaan iddoo yaaddan waan yaaddan fiixaan baasuudhaaf dandeettii qabdu isiniin jedha. Garuu abdii kutanii yoo duubatti deebitanii haala akkaataa irra mijanne kana ilaaltanii yoo abdii kutanii abjuu keessan fiixaan baasuu hin dandeessan jechuudha. Kanaafiyyuu jecha namaaf bootaa kennuu isa namni isiniin jedhu yookaan immoo waan namni isin irratti dubbatu yookaan waan keessi keessan sababii irraa haala akkaataa hin mijanneef keessi keessan jiramti waan armaan gadiitti bicha ilaalamu keessi keessan isinitti dubbata bu'aa bahii baay'eetu jira bakkaati kana booda nama taatu kanarra kan du'uus jedhee waan keessi keessan isinitti dubbatu kanarra maasi godha bakka jedhee keessi keessan isinitti dubbachuu danda'a. As tokko yeroo bu'aa bahii namatti baay'eetu waan baay'eetu ofirratti yaadama miti. Kanaafiyyuu lakkii jettanii amantiidhuma qabdan waaqayyoon kadhataa jechuudha. Abjuu keessan fiixaan baasuudhaaf tattaafachuu qabdan isin jedha hordoftoota kiyya malee namni du'e waan tokko hin argu namni jiru immoo waan baay'ee arguu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu abdii kutattanii haala akkaataa mijachuu dhiisuu danda'a har'a borummoo qaniin kan biraati waan ta'eedhaaf iddoo guddaa geessanii boru dhaloota biraatiif eebba furmaata ta'uu dandeessu fakkeenya ta'uu dandeessu rakkina keessan irraa ilaaltanii abdii kutattanii duubatti hin deebi'an
deebiinaa isin jedha. Dhuguma warra biyya ormaa jiru kana waan baay'eetu mudata keessattuu jechuudha. Jalqabumattiyyuu biyyi lafaa kuni mijataa miti. Haa ta'uyyuu malee kan baay'ee caalu biyya ormaa kanatti bu'aa baay'eetu jira. Milkaa'urra rakkoo baay'ee kan nama mudatutu baay'ata. Milkaa'uu dhiisuutus baay'ata. Haa ta'u malee abdii kutuu tokko malee gara fuulduraatti deemuudhaaf obsa nu barbaachisa. Abdii kutuu tokko malee abdii keenya fiixaan baasuudhaaf gara fuulduraatti tarkaanfachuu nu barbaachisa. Kanaaf yoo haala akkaataa ilaaltanii abdiin kutinaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa al tokko ofirrumatti yuunan ilaala. Yeroo naaru yeroo haala akkaataa hojjechuu jiramti mijatu biyya ormaa kanatti haala akkaataa. Haa ta'uyyuu malee obsitanii ani cimtuudha yeroo jettanutti yeroo itti dadhabdantu jira nama foonii sababii ta'aniif jechuudha. Yeroo sanatti amantiidhuma qabdan waaqayyoon kadhata. Nan ba'a kana keessatti nafu iddoo guddaan gahaa warra abjuu qabdu namni kamiyyuu kaayyoo qaba abjuu keessan sana fiixaan baasuudha. Jireenya keessan gara fuulduraa yaada. Waan garaa keessan keessa jiru yookaan abjuu keessan laphee keessan irra jiru fiixaan baasuudhaaf tattaafadhaa malee duubatti hin deebina. Sababiin isaa yoo isin abdii kuttanii duubatti deebitan eenyuun lafaa eenyuun duubaa isin kaasuu hin danda'u. Isinumatuyyuu waaqayyoon jalatti gara fuulduraatti adeemuu qaba jechuudha. Haala akkaataa mijachuu dhiisus haala akkaataa amma mijachuu dhiisa ilaaltanii abdii kuttanii duubatti deebina isin jedha. Keessattuu warra biyya ormaa jirtanaan isiniin jedha. Abdiin kutinaa isaarra haala akkaataa mijachuu dhiisa ilaaluu dandeessu gara iddoo guddaa geessanii ofirraa haftanii saba baay'ee fakkeenyaaf saba baay'ee eebba ta'uu dandeessu jechuudha. Kanaaf abdiin kutinaa waaqayyo immoo kan isin uumee fi kaayyoo isinirraa qabaaf malee kaayyoo malee isin hin uumne waaqayyoottis irratti hin uuminaan isin jedha. Utuu na uumuu dhiisee ergi na uumuu immoo maaliif akkas na godhe akkas jechuun waaqayyoon komachuun hin danda'amu. Inni waan godheef qaba. Ulfina isaa mul'isuuf akkana godhas ta'uu danda'a. Waaqayyo eenyuun jibbuu eenyuun hin gatu. Kanaafiyyuu abdii kutuu tokko malee obsaan abjuu keessan fiixaan baasuudhaaf tattaafadhaa gara fuulduraatti deemaa isiniin jedha. Isin jaalladha isiniin kabaja. Chaanalii Hawwii YouTube Oromtittii Tuubiidhaaf haaraa kan taatan like subscribe gochuudhaan abbalatti keessan hawwii jajjabeessaa isiniin jedha. Isinillee akkuma kootii utuma hojii hojjettanu kushiinaa keessan jira haalli naaf hin mijatu jechuu dhiiftanii abjuu keessan waan keessa keessan jiru fiixaan baasuudhaaf tattaafadhaa. Sababiin isaayyuu abjuu isin qabdan isin keessa jiru eenyuun iyyuu gara duddubaatti hambisuu hin danda'u. Kanaafiyyuu